Akkam jirtu jaallatamoo daawwattoota keenya kun Odoo FIBT Odoo FIB kan isinitti musan Daliil Tasfaayitii hanga xumuraatti wajjin turtii gaarii. Sababa vaayirasii koronaan dheeratee kan ture filannoon biyyaalessaa ammaan tana haal dureen guutamee geggeeffamuu akka danda'u ministeerri fayyaa mana maree bakka bu'oota uummataatiif yaada marii dhiyeesse. Sooniyaa Mohammad. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee deebii fi tarkaanfiiwwan fuuldura weerara vaayirasii koronaa ilaalchisuun mana maree bakka bu'oota uummataaf gabaasaa fi yaada marii dhiyeessanii jiru. Gabaasichaa fi yaada marii tatamsa'ina vaayirasii koronaa hir'achaa kan jiru ta'uu baatullee adeemsa weerarichaa ittisuu keessatti dandeettii sadarkaa hundaa guddisuun danda'amuu ibsanii jiru. Itoophiyaatti weerarri koronaa vaayirasii tatamsa'aa kan jiru yoo ta'u sadarkaa biyyaalessaatti namoota vaayirasichi irratti mul'ate parsantiin 90 warreen seenaa imala biyya alaa kan hin qabne ta'uu mirkanaa'eera jedhan. Hanga fulbaana 6 tti qorannoo laaboraatoorii namoota miiliyoona 1 fi 100,000 fi 65,647 kan gaggeeffame yommuu ta'u qorannoo taasifame kanaan namoota 66,224 irratti vaayirasiin koronaa yommuu argamu lubbuun namoota 1,045 ammoo darbee jira. Yeroo ammaa kana qorachuus ta'ee hordoffii taasisuuf dandeettii guddachuu baatii hagayyaa qofa namoota lakkoofsaan hedduu ta'an mana manatti daawwachuu fi namoota vaayirasichaaf saaxilamoo ta'an adda baasuun akkasumas hojii hubannoo uumuu raawwachuu ibsanii jiru. Tatamsa'ina vaayirasii koronaa sirriitti hubachuurra darbee dandeettii ittisuu fi to'achuu sadarkaa olaanaa guddisuu danda'u eeranii jiru. Kanneen keessaa gaggeessaan xiyyeeffannoo akka itti laatu taasisuu, miidiyaadhaan hojii hubannoo uumuu, hojii sonaarratti ijaarsa barbaachisu babal'isuu beeksisanii jiru. Bakkeewwan sumurni laaboraatoorii itti walitti qabamu aanaa hundatti babal'isuu kaasanii jiru. Akkasumas lakkoofsa siree dhaabbilee fayyaa guddisuu fi mana keessatti tajaajila fayyaa eegaluu eeranii jiru. Bu'uuruma kanaan filannoo biyyaalessaa gaggeessuu keessatti muuxannoo idil addunyaa hedduun kan ilaalame yommuu ta'u warreen tokkoon waqtii weerarichaa keessatti filannoo gaggeessanii jiru. Biyyoonni kaan ammoo filannoo akka darbu taasisanii jiru. Itoophiyaatti wayitii weerara koronaa vaayirasii ittisuus ta'ee to'achuu qophiin gadi aanaa turetti filannoo gaggeessuun sodaa isa guddaa waan tureef murtoo darbeen akka dheeratu ta'uu isaan yaadatama. Weerarichi yeroo ammaa sodaa fayyaa ta'ullee muuxannoowwan turaniin akka kanaan dura ol ta'uu dhiisuun weerarri vaayirasii koronaa yeroo dheeraa turuu akka danda'uu fi wayita filannoo dheerate waliin wal bira qabamee si'a ilaallamu tatamsa'ina isaaf hubannoo gaarii waan horatameef hawaasni hubannoo gaariin barbaachisaadha. Adeemsa kana keessatti bakkeewwan tokko irratti tatamsa'inni vaayirasichaa uumameen haala addaan ilaalamuu akka qabuu fi qophiin ta'uu qabaachuu yaada jedhu dhiyeessanii jiru. Gabaasaa fi yaada marii dhiyaate irrattis miseensonni manni marichaa yaada kennaa kan jiran yommuu ta'u erga irratti mari'atanii murtoo ni dabarsu jedhamee eegama. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti lammiilee balaa lolaatiin miidhamaniif deeggarsa maallaqaa fi meeshaalee garaagaraa birrii miliyoona 29tti tilmaamamu taasise. Deeggarsichi baajeta bulchiinsa magaalaa Finfinnee liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa tola ooltotaa fi waldaa dhuunfaa Amibaaraarraa kan walitti qabame ta'uu kantiibaatti aantuun magaalaa Finfinnee aadde Adaanach Abeebee fuula feesbuukii isaanii irratti ibsaniiru. Deeggarsichi naannoo Affaariif miliyoona 12, Oromiyaaf miliyoona 8, Amaaraatiif miliyoona 5, naannoo sabaa fi sablammoota uummattoota kibbaatiif miliyoona 4 taasifameera. Aadde Adaanach hojii sassaabbii deeggarsa kanarratti kan hirmaatan dargaggoota tola ooltota waldaa dhuunfaa Amibaaraa fi liigii dargaggoota paartichaa galateeffataniiru. Irreechi hora Finfinnee kaartaa argate. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee irreecha hora Finfinnee Dololoo Buddeenaatii fi kaartaa mirkana lafaa laateera. Sirna walharkaa fuudhiinsa kaartichaa irratti hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Kabbadaa Deessisaa, qondaaltonni mootummaa biroon, abbaan gadaa Tuulamaa fi barreessaan gumii abbootii gadaa Oromoo Goobana Hoolaa akkasumas walitti qabaan gumii abbootii gadaa Oromoo fi abbaan gadaa Jiiloo Madhoo argamaniiru. Kabajni ayyaana irreechaa bara kanaa karaa duudhaasaa eeggatee fi tatamsa'ina COVID-19 fi saaxileen akka raawwatamuu fi foolleen gadaa Oromoo guutummaa Oromiyaa keessa jiru ga'ee isaa baachuu akka qabu dhaamame. Foolleen gadaa Oromoo kabaja ayyaana irreechaa bara kanaa ilaalchisuun FIB faaddatti ibsa laateera. Zalaalem Boruu hordofeera.
Sirna gadaa Oromoo keessatti ga'een foolleen raawwii hojii kabaja sirnoota ayyaana adda addaa keessatti qaban guddaadha. Bu'uuruma kanaan yeroo dhiyoodhaa as foolleen gadaa Oromoo kabaja ayyaana irreechaaf jalqabaa hanga dhumaatti bifa gurmaa'een gaheen qaban dabalaa dhufeera. Haaluma kanaan gahee ofii baataa kanas gahe foolleen Oromoo kabaja ayyaana irreecha fulbaana 23 fi 24 hora Finfinnee fi hora Arsadiitti gaggeeffamuuf gumii abbootii gadaa fi qooddattoota waliin ta'uun qophii barbaachisu taasisaa jiraachuu ibsaniiru. Irreechi bara kanaa sababa dhibee balaafamaa COVID-19f bifa of eeggannoo jabaa qabuun kan kabajamu ta'uu kan yaadachiise. Bakka bu'aan foollee gadaa Oromoo dargaggoo Balaachoo Bayyanaa foolleen gadaa Oromoo kutaalee Oromiyaa garaa garaarra jiraatan akkuma kanaan dura taasisaa turan bakka jiran maratti bifa of eeggannoo qabuun tumsa akka taasisaniif waamicha dhiyeesseera. Foolleen Oromoo marti hundinuu irreecha baranaaf qophii adda addaa taasisuudhaan marii abbootii gadaatiin waan qophii irreecha kanaaf waan barbaachisu hundumtuu marii ta'ee qophii fixannee jirra jechuudha. Kanaafuu foolleen Oromoo akkuma bara darbe hora Finfinnee irratti uffannaa foollee isaa uffatee akkuma bareechate jechuudha. Ammas bara baranaa haaluma kanaan irreechi akka irreeffamu dhaamsa dabarsuun barbaada jechuudha. Miseensa foollee gadaa Oromoo kan ta'an dargaggoo Mustafaa Eda'oo fi dargaggoo Dajanee Ambasaatis foolleen gadaa Oromoo jiru martuu ittisa dhibee kooroonaa fi nagaa ayyaanichaaf xiyyeeffannoo jabaa kennanii hojjechuu akka qaban gaafataniiru. Haala tokko tokko wal qabatee irreechi bara kanaa yookiin deemsisuu kan jiru Finfinnee keessa maamit ture isaan makallattiidhaan gama mootummaatiinis deebiin deebi'ee jira irreecha akkas keessatti gaggeeffamu jechuudha. Isaaf qeerroon keenya bakka jiranii yookiin foolleewwan keenya warroota barreen gaddaas ta'e humna dabalataa kan biraas ta'e akka qophaa'aniif ibsa kennuudha. Irreechi bara kanaa Finfinnee irratti akka gaggeeffamu shakkii tokko malee akka jiru ibsa kennuuta jechuudha. Kana yoo jennu sabaaf sablammii hunda kamuu ta'a jechuudha. Warroota Finfinnee keessa jiru Finfinneen karaa 5 seensa qabdi. Karaa 5 inuu keessummaan keenya ni gala. Foolleen keenya as keessa jiru hawaasa as keessa jiru jiraata as keessa wajjin ta'e keessummaa keenya kana simatee haala gaariidhaan nagaa eegsisuurraa nama kallattiin beede kallattii qabsiisuurraa iddoo itti irreeffatu kan beennetu jira isa qabee kallattii irra kaa'ee iddoo malkaa irreeffannaa geessuurraan dabalatee qaama nageenyaatiin harka tokko ta'ee qaama nageenyaatiin wal wajji hidhatee nagaa hawaasa keenyaa bal'inaan eeguu fi eegsuurratti foolleen keenya gahee guddaa akka taphatu yeroo ammaa kanarraa eegalee akka qophii taasisan jechuu barbaanneeti. Uummanni keenya tasgabbiidhaan akka dhufee irreecha isaa irreeffatuuf gahee garaagaraa qabna jechuudha. Kanarratti sagantaa'imsa yeroo taasifnu walirraa fageenya keenya nus eeggachuudhaan namoonni dhufan sunis walirraa fageenya isaanii akka eeggatan taasisuudhaan maaksii harkatti godhannee sagantaa'umsa taasisuu qabna. Yeroo sagantaa'imsa kana taasifnu harka keenyatti gwaantii fi afaan keenyatti maaksii godhannee sagantaa'insi kan taasifamuu qaba. Namoonni dhufanis walirraa fageenya isaanii eeggatanii maaksii godhatanii iddoo adda addaa irratti immoo bakka foolleen bishaan itti qopheesse bishaan dhugaatis haa ta'u bishaan harkatti dhiqatanis bakka qopheessetti bifa naamusaa fi tasgabbii qabuun harka isaanii dhiqachaa walirraa fageenya isaanii eeggachaa iddoo irreechatti dhufanii irreecha isaanii irreeffachuu qabu. Kabaja ayyaana irreecha hora Finfinnee fi hora Arsadii bara kana kabajamuuf qophiin barbaachisu taasifamaa jiraachuu kan eeran foolleen gadaa Oromoo kunniin seensa magaalaa Finfinnee 5 keessatti xiyyeeffannoon akka hojjetamuu qabuuf foolleewwan karrawwan 5 irra jiraniif addatti waamichas taasisaniiru. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa nootii maallaqaa haarawaa ifatti maamiltoota qaqqabsiisu eegale. Maamiltoonni baankichaa maallaqa isaan harka jiru gara isa haarawaatti jijjiiruuf baankiitti qofa geessu akka qaban pirezidaantiin baankii hojii gamtaa Oromiyaa obbo Darribii Asfaw yaadachiisaniiru. Namoomsaa Dimaasu. Nootiin maallaqaa Itoophiyaa waggoota 23f tajaajilee jijjiiramuun wal qabatee baankiin hojii gamtaa Oromiyaa fulbaana 8/2013 irraa eegaluun maamiloota harkaan ga'uu eegalee jira. Tajaajila nootii haarawaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa kan eegalsiisan pirezidaantiin baankichaa obbo Darribii Asfaw Hurrisaa maamiloonni maallaqa herrega irraa qaban utuu hin taane kan harka isaanii irratti hafee isa haarawaan bakka buufatu jedhani. Tokkoffaa odoo har'a boruun jedhin maallaqa inni qabu kiishidhaa qabu kan mana kaawwate
waan bakka bakkaatti itti kaawwatee ittiin fayyadamu gara baankii fidee yeroo gabaabaa keessatti jijjiiruun barbaachisaadha jechuun barbaada. Yoo dhufus immoo maallaqa kana jijjiiruun baankii qofa baankolii qofa keessatti akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Namoonni adda addaa maallaqa isinii jijjiirraa akkana isinii goonaa waan jedhamu yoo jiraate innis rakkoo biraatti ta'a jechuudha. Karaa biraatiin immoo maallaqni kan jijjiiramu nama fideef qofa. Herreegnis banamee herreegni kan itti galu nama maallaqa san fide waan ta'eef ergaadhaan waan ta'u miti. Hawaasni nama ergee maallaqa kana yoo jijjiiruudhaaf fide keessumattuu 5,000 ol yoo fide herreegatu banama. Herreegni sun yoo banamu maqaa nama fidee saniin banama malee maqaa nama ergeetiin hin banamu waan ta'eef hawaasni kanarraa of eegee namni horii san fidee dhufu sun akka maallaqa san herreega banee kaa'uu danda'utti yoo amanu nama isaa ta'e alatti kan nama ergaadhaan waan jijjiiramu waan hin taaneef nama erguunis baay'ee rakkoo guddaa fida jechuudha. Akka obbo Darbeen dubbatanitti sababa nootiin maallaqaa jijjiirameef uummata burjaajessuun mudachuu waan danda'uuf namoonni maallaqa isaanii damee baankichaa itti dhiyoo jirutti qofa geessanii jijjiirrachuutu irraa eegama. Yeroo gabaabaa keessatti damee hundatti waan raabsinee dhaqqabsiisnuuf hangasitti maallaquma dura tureen bittaa fi gurgurtaa raawwachuun obsaan akka nu eeggatan jechuun yaadachiisaniiru obbo Darbeen. Akka seerri ba'etti bittaan ammaan booda jirus bittaan qabeenya gurguddaa waan adda addaa 50,000 ol namni bittaa geggeessus herreega irratti waan galeen mirkanaa'aa waan ta'eef karaa kanaanis hawaasni hubatee herreega baankolitti dhufanii banatanii too horii ofii baankii kaawwachuun baay'ee barbaachisaadha jechuu barbaada. Namni maallaqa baankii keessaa qabu already baankiitti qusatee jiru waan maallaqa kana nan jijjiira jedhee dhimmamuuf hin qabu. Kanaafuu walii gadis burjaaja'uu fi walii gadi rakkachuu hin qabu. Warri baankii keessaa horii qabdan horiin keessan maallaqa haarawaadhaan yeroo barbaadanitti waan fudhattaniif isin bira rakkoon hin jiru. Waan kiisha keessan keessatti hafte qofa baankitti dhuftanii akka jijjiirtan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Ogeessi olaanaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa kan biroon FIB'f yaada kennan gama isaaniin akka dubbatanitti ji'a tokko booda qarshii 100,000 isaa ol jijjiirachuun waan hin danda'amne kasaaraa irraa baraaramuuf yerootti fayyadamuun barbaachisaa ta'a jedhaniiru. Hawaasni dursa qarshii moofaa yookaan immoo amma jijjiiramaa jiru kana herreega banatee waraqaa eenyummaa qabatee herreega banatee gara baankii keenya yommuu herreega qabaate gara sanitti daddafee akka galfatuu fi atattamaan akkuma qarshiin haaraan ga'een hambaafachuu danda'u. Ji'a tokkoon booda garuu qarshii 100,000 ol jijjiiruu waan hin dandeenyeef hawaasni keenya akka kisaaraan irra dhaqqabne daddafee gara baankii akka geeffatu qarshii xiqqaas akka jijjiirratudha kan ergaa dabarsinu. Ogeessonni baankii hojii gamtaa Oromiyaa damee hundarra jiran dammaqinaan uummata burjaajii irraa baraaruun akka tajaajilan pireezidaantiin baankichaa obbo Darbee Asfaaw dhaamanii jiru. Adeemsi murtii haqaa biyya keenya keessumaa kan ogeeyyii miidiyaa hidhaa jiranii wal qabatee jiru daran nu yaaddesseera jedha ibsi waldaan gaazexeessitoota Oromiyaa baase. Ajjeechaa artist Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwatameen wal qabatee ogeeyyii miidiyaa dhaabbilee miidiyaa OMN fi Asraat keessa hojjechaa turan erga qabamanii hidhamanii ji'oonni lakkaa'amaniiru. Haa ta'u malee ogeeyyii miidiyaa kunniin utuu murtiin hin kennaminiif hidhamuun ala kaan isaanii jalaa herreegni baankii waan cufameef maatiin isaanii harka isaanii eeggatan badii tokko malee rakkoo hamaaf saaxilamaniiru. Harkifannaan sirna murtii ogeeyyii kanneenii daran nu yaaddessuutti dabalee adeemsa ce'umsaa sirna dimookiraasiitti taasifamaa jirutti gufuu ta'uu waan maluufis darbees rakkoon sababa cufamuu herrega baankii isaaniitiin maatii isaanirra ga'aa jiru nama kamirrayyuu qaqqabuu kan hin qabnee fi nama kan gaddisiisudha jedha. Kanaaf waldaan gaazexeessitoota Oromiyaa sirni adeemsa murtii ogeeyyii miidiyaa kun harkifachuun kana malees kaan isaanii ajajni mirga wabiitiin ba'uu mana murtiitiin kenname hojiirra ooluu dhabuun hunda caalaa adeemsa haqaa biyya keenyaa gaaffii keessa kan galchuudha jennee amanna. Kanarraa ka'uun dhimmi ogeeyyii miidiyaa ji'ootaaf himataa fi murtii malee hidhamanii jiranii fi maatiiwwan isaanii rakkoo guddaa keessa jiraachuun kan nu yaaddesse ta'uu ibsaa. Dhimmi ogeeyyii kunneeni hatattamaan murtii haqaa akka argatuu fi herregni baankii maatii isaanii jalaa cufame akka banamuuf ogeeyyiin mirgi wabii akka isaaniif eegamu manni murtii ajaje haal duree tokko malee akka raawwatamuu fi mirgi wabii isaanii akka eegamuuf ni gaafanna. Adeemsi akkasii haala kanaan kan itti fufu taanaan mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu fi walabummaa miidiyaa irratti dhiibbaa guddaa kan fiduudha jennee amanna. Waldaa gaazexeessitoota Oromiyaa fulbaana
bara 2013 Finfinnee. Geggeessitoonni mana hojii mootummaa garaagaraa godina Shawaa Lixaa aanaalee 22 irraa magaalaa Ambootti leenjii irratti argaman dhiiga arjooman. Gabaasa godinichaa Muluu Asaffaatu akka taanutti isinitti himti. Gaggeessitoonni manneen hojii mootummaa garaagaraa godina Shawaa Lixaa aanaalee 22 irraa magaalaa Ambootti leenjii irratti argaman dhiiga arjooman. Bulchaan bulchiinsa godina Shawaa Lixaa obbo Diriirsaa Waaqumaa dhiiga arjoomuun nama du'aaf qophaa'ee du'a oolchuudha jedhan. Tajaajilli lammummaas dursa ta'anii argamuun qaamoleen biroos hawaasa isaaniitiif akka tola oolan gochuudhas jedhameera. Gaggeessitoonni godinaa fi aanolee godinichatti dhiiga kan arjooman ta'uu obbo Diriirsaan himaniiru. Namoonni dhiiga arjoomanis kennaa jaalalaa dhugaan dhiiga ofii kennuudha. Dhiiga arjoomuunis tola ooltummaa olaanaadha jedhameera. Akkasumas hawaasa keenya lubbuun jiraachisnee dinagdeen gabbisuudhas jedhaniiru. Hundaa'ul namatti gargaartee ol gargaaruu keetiif situ gammada. Kanaaf nutis akka godina Shawaa Lixaatti gaggeessitoonni sadarkaa adda addaa irratti argamu raawwadhaa jechuu otoo hin taane raawwannee agarsiisuus qabna jennee dhiiga arjoomaa jirra akka waliigalaatti. Obbo Mustafaa Asaffaa qindeessaan sosochii hawaasaa baankii dhiigaa Walisoo erga dhibeen COVID-19 biyya keenya galee as dhiigaa hanga barbaanne baankii keenyatti fayyadamtootaaf kuusuu hin dandeenye jedhaniiru. Umuriin dhiigaa erga namni tokko kennee gabaabaa waan ta'eef yeroo yerootti barbaadamu. Tokko kana lammaffaa teeknooloojiin amma baay'achaa jira. Baqaqsanii yaalii gurguddaan biyya keenyatti gaggeeffamaa jira. Hospitaalonni babal'atanii jiran. Akkuma beektan balaan konkolaataa dabalaa jira. Kanaaf dhiigni yeroo hunda barbaadamaa sababni ta'u isa kana jechuudha. Obbo Tasfaayee Bayyanaa itti aanaa itti gaafataman qajeelcha eegumsa fayyaa godina Shawaa Lixaa dhiiga arjoomuun du'aatii haadholee hambisuu fi namoota balaa konkolaataan miidhamanii fi kanneen biroo du'aa oolchuudhaaf akka oolu himaniiru. Hawaasni keenya si hubannoo kana argatee dhiiga arjoomuun lammiisaa sababa dhiigaa dhabuun du'aatiin isa eeggatu lubbuu baraaruu qabas jedhameera. Gama biraatiin baankiin dhiigaa godina Shawaa Lixaatii dhabamuun rakkoo dabalataa uumaa akka jiru obbo Tasfaayeen himaniiru. Hospitaalonni godina Shawaa Lixaa keessa jiran hundi baankii dhiigaa Walisoo deemuun dhiiga fudhachuun qaawwa akka uumee fi namoonni keenya hanga barbaadan dhiiga arjoomullee ni rakkisa jedhameera. Kanaafis fala barbaadu irratti akka argaman obbo Tasfaayeen dubbasaniiru. Dhibee adda addaadhaan saaxilamee dhiigaan barbaadu baay'ee jira. Lubbuun nama baay'ee sababa dhiiga dhabuudhaan kan darbu baay'ee jira jechuudha. Akkuma godina keenyaatti iyyuu hin jira jechuudha kun. Kanaaf isa kanarree fayyadamuudhaaf tajaajila kennuudhaaf wal qabatee hojii guddaadha jaa ta'ee fi waaqa birattis nama fuuldurattis fudhatama guddaa kan qabudha. Jaalaladha jechuudha kun. Kennaa jaalalaati jaa ta'ee fi qaamni sadarkaadhaan jiru uummannis dachaadhaan akka hirmaatuu fi kan bira darbeetiin olitti bara kana bifa addaatiin damee baankii Walisoo wajjinis taanee irratti hojjennee karoorfannee jirra. Kanas itti eegallee kana leenjii kana wajjiniin gara Dakaattis fudhannee gadi buunanneeti. Gabaasni kan dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Shawaa Lixaati. Odeeffannoo biyya alaatii arganneen dhaabbanni fayyaa addunyaa tatamsa'ina vaayirasii koronaa ilaalchisuun biyyoota Awurooppaa akeekkachiise. Dhaabbatichi guutummaa biyyoota Awurooppaatti lakkoofsa namoota vaayirasichaan qabamanii galmaa'aa jiruun dammaquu qabu jedheera. Dhaabbata fayyaa addunyaatti daayirektarri naannichaa haasaa Kopenhaaganitti taasisaniin torbee lamaan darban keessatti lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii walakkaadhaa ol kan ta'an biyyoota Awurooppaatti dachaan guddateera jedhan. Kanaanis torbee darbe qofa namoonni haaraan 300,000 guutummaa Awurooppaa gabaasa kan ta'e yoo ta'u gabaasa torbanii baatii bitootessaa kan galmaa'e lakkoofsa olaanaa caaleera. Kanaan walqabatee fuulduratti haala ulfaataan tatamsa'aa sodaa jedhu himaniiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaa ragaa kana bu'uura godhachuun weerarichi erga uumame eegalee guutummaa Awurooppaatti namoonni miliyoona 5 vaayirasichaan kan qabaman yoo ta'u namoonni 200,000 fi 28 lubbuu darbaniiru. Oduu keenya xumuraatiin daa'imni umuriinsaa waggaa 8 ta'ee tuullaa kitaabota hamma hojjaasaa dheeratu dubbise mata duree dubbii ta'eera. Elijaa Faayiran jedhama. Daa'ima umurii 8 lammii Ingilaandiiti.
kitaabota walirra tuulamee ammoo hojjaasaa dheeratu kitaabota 84 dubbisee xumuruusaa Daily Mail gabaaseera. Daa'imni kun guyyaa dhaloota isaa osoo hin ga'in guyyoota 3 dursee kitaabota yoo xinnaate guyyoota 4 keessatti kitaaba tokko dubbisuun kitaabota walirra tuulamee haga hojjaasaatii ga'u dubbisuun hawwii isaa dhugoomsuu dubbata. Haati Elijaa kan taate Michelle mucaan ishee kanaan dura barsiifata kitaaba dubbisuu qabaachuu baatus waggaa keessatti kitaabota hojjaasaan walgitu dubbisuu isaatti akka ishee boonsee dubbatti. Elijaan waggaatti aanu kitaaba dheerina isaan walgitu dubbisuuf karoorfatee akka jirus Daily Mail gabaaseera. Jaalatamuu daawwattoota keenya oduu keenya yeroo kanaatiif qindeeffannee xumurree jirra. Qophiileen FIB hafan itti fufaniiru. Daniel Tasfaayiti. Turtii gaarii.